Uummata Oromoo kana hoggana isaa ajjeesuun, hidhuun, fannisuun, shororkeessuun osoo ka waa godhu taate, yoomi beektaa, qabsoon sila inuma biqille sila. Achuma achi kichuu hafte turte sila. Gaafa Hayilamaariyaam Gammadaas Maammoo Mazammar fa'aa ajjeesan, qabsoon Oromoo kolaatti turte sila. In biqiltu turte sila. Yookiin immoo biqiltee xiqqoo eega ol baate, chiginyii eega geette, qaamoftee baddi turte sila. Yoom? Gaafa Taaddasaa Birruu fa'aa fannisan. Gaafa Elemoo Qilxuu fa'aa wareegaman. Gaafa Hayilee Fidaa fa'aa wareegaman, silaa hayyoonni gurguddaan akkasii sun, bu'uureessitoonni qabsoo sun gaafa wareegaman, qabsoon tun silaa gaafas mataan isii hadooddee ol guddatuu dhiiftee xooleeddee achumatti baddi turte jechuudha. Qabsoo Oromoof duuba deebisuun kan danda'amu osoo taate, ajjeechaan hidhaan Oromoof duuba deebisuun kan danda'amu osoo taate, gaafa Nadhii Gammadaa fa'aa lafarraa dhabamsiisan 90moota keessa, gaafa hoggana silaa nu hin qabne jennu, keessattuu hoggana jiddu galeessaa akka jirutti ajjeesan, ganda gandarra deemanii jaarsa beekamaa, jaarsa dhageettii qabu, daldalaa waa harkaa qabu, barsiisaa qalamni isaa waa mirgu, wallisaa waa xiqqoo dhaggeeffatamuu danda'u ka akka Eebbisaa Addunyaa gaafa isaan fidan 90moota keessa, silaa qabsoon tun gaafasuma hafti turte. Erga guddattee damee irraa cicciramte san silaa akkasumatti goggoydee odoo waa takka hin baafne akka muka cabbii keessatti hafti turte silaa. Hin taane sunis. Qabsoon tun osoo ajjeechaa fi hidhaan kan isiif duuba deebisu taate, gaafa qeerroowwan akka mishingaatti lollee cicciibsanii rashanan fixan san, gaafa agaaziin nama keenya murruu godhu san, silaa qabsoon tun as hin geessu turte jechuudha. Har'a eega qabsoon guddatte, hiddi isii gaddaraaree Oromiyaa hunda wal gahee, jirmi isii furdatee odaa Oromtichaa gahee, yeroo dameen sii babal'atee dhageettii addunyaa argate kana keessatti, qabsoo Oromoo ajjeesuudhaan, hidhuudhaan, dararsuudhaan of duuba deebifnaan abadan hin danda'amu. Ajjeesuu hin danda'an. Biyya irraa tolfamne nu. Ilma namaati. Hunda keenya ajjeesuu danda'an. There is no question. Qabsoo tana garuu ajjeesuu dhiisiti taakkuu takka of duuba deebisuu hin danda'an. Ittuma fufnaa jabaataa deemaa jechuun manni kun. Kan si gaddisiisu garuu xiqqooma xiqqooma seenama warra isaan leenjisee isaan qaree. By the way, warri har'a nama fixu kuni qe'ee qe'ee keenya keessa nama haa fixaniif, biyya haa saamaniif, ummata haa ajjeesaniif warra filamee dhufedha. Waggaa 27 orma wajjin tahanii, waggaa 27 orma wajjin tahanii nama keenya ajjeesaa. Osoo bu'aa takka hin arganne, bu'aa qabatamaa takka otoo irraa hin arganne, nama keenya alagaaf dabarsanii bineensa nyaachisaa, kolaasisaa, ajjeechisaa, ajjeesaa turaniit ummannummaan isaan akkasitti dararaa turan sun, ummannummaan isaan akkasitti orma wajjin ergamanii dararaa turan sun qabsaa'ee orma san aangoo irraa qaarsee, "Jallaa kiyya naa qajeeli. Rakkatteet, dogongorteet, gowwoomtee jallatte malee jaalatteeti miti. Quba ofii ajaa'ib jedhanii ofirraa muranii," jedhaniit gabrummaa jalaa isaan baasanii, ergamtummaa jalaa isaan baasaniit taayitaa isaan baasanii jechuudha. Galanni uummata sanii, galanni gabrummaa jalaa isaan baasee aangoo irratti isaan baasee maal ta'e? Ajjeechaa ta'e jechuudha. Ajjeessuudhaan, hidhuudhaan, bifa namas qaanessuun, an akka Oromoo tokkotti nan qaanessa, nan qaanee beektaa. Waggaa takka walakkaa keessatti, waggaa 2 keessatti waan akka kanaa keessatti deebi'een waggaa seenan akka Oromoo tokkotti si qaanessa. Garuu confidently waan tokko himuun barbaada. Ilaalchi amma ittiin deeman kan uummanni Oromoo reject godhe, kan injifannoolee uummanni Oromoo hanga irraa dhiiga isaatiin, lafee isaatiin argamsiise tana lafa jala jalaa dabarsuu, uf duuba deebisuudhaaf godhamu kuni, sirna federaalawaa walqixxummaan sabootaa keessatti kabajame, Oromiyaaf Oromummaan keessatti kabajamte, qe'ee teenya irratti, qabeenya keenya irratti abbaa itti taanu san fashaleessuudhaaf shirri isaan ittiin deeman kun uummataan jibbamee tufamee jira. Amma booda kara lama qofaan waan kana ka hojiitti hiikuu danda'an. Tokkoffaa, xurree sirrii irra deebi'anii uummata kana dhiifama gaafatanii, uummata kana araarfatanii, qabsaa'ota Oromootiin wal ta'anii filannoo yoo mo'atan karaa tokko. Lammaffaa, akkuma warra isaan itti firoo har'a itti firoomanii isaanii harka dhayaa deemu kana, akkuma warra isaanii waan abboonni isaanii abboota keenya irratti raawwate san nurratti raawwatanii, anarraa dabalatee uummata Oromoo miliyoon 50 kana fixanii, lafarraa fixanii, Oromoon shan hafnaan qabsoon Oromoo bakka geessi. Oromoo jiru kana lafarraa yoo fixan ani hin beeku. Hammam beekutti I do not see any practical way kan isaan ittiin deemuu danda'an. Kanaaf karaan tokko Dhageettii uummataa, aantummaa uummataa agarsiisanii, faayidaa uummataa irra hojjetanii yoo deebi'anii filannoo kan mo'atan taate, karaan kun uummata kana yoo murru godhanii fixan qofa. Uummata kana immoo fixuu waan danda'amu natti fakkaatu, uummata cirracha kuni. Kanaaf haalli amma itti deeman kun baay'ee waan isaan baasu natti fakkaatu. Tole, atillee egaa yeroo biraa haasofnaa waan jedhu naaf kaasteerta, garuu ammas waa tokko, ergaa tokko akka ta'e dabarsitu ni barbaada, dhimmuma humna addaa poolisii Oromiyaa kanaan wal qabate. Yeroo kanatti amma